Itoophiyaan ji'a sadaasaa kana keessa gama dippiloomaasiitiin bu'aawwan lakkaaman galmeessuu dubbiimaan ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Nabiyaat Geetaachoo haala yeroo ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kennaniin himaniiru. Ibsa isaaniitiinis ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed yaa'ii biyyoota garee 20 hirmaachuun cinatti hooggantoota biyyoota garaa garaa fi dhaabbilee waliin mari'achuu ibsaniiru. በአፍሪካ ለመጀመሪያ ጊዜ በጆሃንስበርግ ደቡብ አፍሪካ በተካሄደው akka afrikaatti yeroo jalqabaatiif yaa'ii biyyoota garee 20 G20 afrikaa kibbaa magaalaa Johannesburgitti geggeeffameen Itoophiyaan bu'aa dippiloomaasii olaanaa galmeessiteetti. Jilli ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediin durfamu yaa'icha hirmaachuun Dr. Abiy yaa'icha irratti haasaa taasisaniin ajandaalee aardii Afrikaa isaan ijoo dhageessisaniiru. Yaadonni dhiyaatanis deeggarsa argataniiru. Yaa'ichaan cinattis Dr. Abiy hooggantoota biyyoota garaa garaa fi dhaabbilee gurguddoo waliin marii bu'a qabeessa taasisaniiru. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hooggantoota Maaleeshiyaa fi Singaappoor Finfinneetti simachuun waliigaltee garaa garaas mallatteessuu eeranii dabalataanis biyyoonni akka Sloveeniyaa, Slovaakiyaa, Kaamboodiyaa fi Haayitiin imbaasii isaanii Finfinneetti banuuf qophii xumuruu ambaasaaddar Nabiyaat himaniiru. የደቡብ ምስራቅ እስያ ሀገራት የሆኑት የማሌዥያና የሲንጋፖር biyyoota kibba bahaa Eejiyaa keessaa hooggantoonni Maaleeshiyaa fi Singaappoor daawwannaan hojii Itoophiyaatti taasisan bu'a qabeessa ture. Ministeerri muummee Maaleeshiyaa Anwaar Ibraahimii fi ministeerri muummee Singaappoor Lawrence Wong daawwannaa hojii taasisuun waliigalteewwan haaraa Itoophiyaa waliin hojjechuuf dandeessisu mallatteessaniiru. Bu'uuruma kanaan biyyoonni lameen damee albuudaan annisaa haaromfamu, qonnaa fi ce'umsa teekinooloojii, dinagdee dijitaalaa fi carraa hojii uumuu irratti Itoophiyaa waliin hojjechuuf waliigalaniiru. Itoophiyaan hojii jijjiiramaa qilleensaa to'achuuf hojjetteen sadarkaa idil addunyaatti beekamtii argachuun dabalata yaa'ii jijjiirama qilleensaa COP32 qopheessuuf filatamuun ishee bu'aa dippiloomaasii olaanaa ta'uu kan himan ambaasaaddar Nabiyaat ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos yaa'ii jijjiirama qilleensaa COP32 Itoophiyaan qopheessituu akka hooggananiif filatamuus eeraniiru. ኖቬምበር 29 እስከ 30 በአዲስ አበባ ሶስተኛው ኢጋድ ሚዲያ አዋርድ yeroo sadaffaaf miidiyaalee fi gaazexeessitoota biyyoota miseensa ኢጋድ jijjiirama qilleensaa qolachuuf hojii hojjetaniin dhiibbaa kanneen uuman sadaasa 29 hanga 30tti sagantaa magaalaa Finfinneetti geggeeffamuun ni badhaasa. Badhaasichaan cinaatti ogeeyyiin miidiyaalee naannooichaa Finfinneetti argamuun hojiiwwan misoomaa hojjetamaa jiru ni ilaalu. Kun ammoo walitti hidhamiinsa naannawaa cimsuu keessatti shoora olaanaa qabaata. Igaad miidiyaa awaard yeroo sadaffaaf miidiyaalee fi gaazexeessitoota biyyoota miseensa Igaad rakkoo jijjiirama qilleensaa qolachuuf hojii hojjetaniin dhiibbaa uuman kan badhaasu ta'uu ambaasaaddar Nabiyaat himaniiru. ኢትዮጵያ በአውሮፓውያን አቆጣጠር በ2027 የሚካሄደውን COP 32 ጉባኤ yaa'ii jijjiirama qilleensaa COP32 bara faranjootaa 2027 geggeeffamu Itoophiyaan akka qopheessituuf filatamteetti. Itoophiyaan jijjiirama qilleensaa qolachuuf hojii ashaaraa magariisaatiin hojjette yaa'ii jijjiirama qilleensaa Afrikaa lammaffaa haara gaariin waan keessummeessituu fi annisaa haaromfamu fayyadamuun fuula dura dhufaa waan jirtuuf akka filatamtu ishee taasiseera. Ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos yaa'ii jijjiirama qilleensaa COP32 Itoophiyaan qopheessitu akka hooggananiif filatama. Hojii dippiloomaasii lammiileef dursa kennuun hojjetameen bara 2018 yoottan lamaan darbanitti qofa lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti haala rakkisaa keessa turan 22,955 balalii yeroo 17 taasifameen gara biyyaa deebi'uu kan himan ambaasaaddar Nabiyaat Geetaachoo torbee kanas lammiilee Itoophiyaa Maayinaamaar, Laawosii fi Kaamboodiyaatti rakkina keessa turan 300 gara Taayilaanditti geessuu eeranii kanneen keessaa lammiilee 34 gara biyyaa deebisuu ibsaniiru. Kanneen hafan ammoo paaspoortiin isaanii yeroo waan irra darbeef paaspoortii isaanii haaressuun gara biyyaatti akka deebi'aniif hojjetamaa jiraachuu hubachiisaniiru.